Ummata ilmaan isaa of keessaa baasee ummata ofii ofiin of bulchu ta'ee, dacheen Oromiyaa kun osoo hin qotiin irraa nyaanna. Akkasuma jechaan ture duras. Kanumas dhugaan jiru. Ummati hammana ga'u kun akkasitti yoo wal saame, bakka biraa deemanii buqqisuunuu hamilee ittiin qabnu jechuu. Maaliif jennaan, sirna dhablummaa saamicha biraati bal'isuuf deemna re. Akkasuma akkas miti? Akkasuma bar. Yoo akkas taate egaa, kan darbe darbe. Waan darbe irraa garuu kan hin baranne doofaa sarraa dhumaati. Wallaalli waa hedduu nu goote. Ummata beeku osoo ta'e, mirgaaf dirqama isaa beekee, waan barbaadu beekee, silaa waggaa 100 fi kanaa ol gabrummaa jalayyuu hin teenyu turre. Ummata keenya keessa wanti jiru, nama birrii 50n ilmaan kana fakkaattutti, birrii 50 beeki. Yoo hojjete birrii 50 miti, deemee lafarraayyuu hin argatta. Birrii 50n ilmaan kanatti nama waraana oofee deemu, milishaa kabeelaa waan akkasii jira miti. Wallaala beeki. Aboon eeggadda na gurguranii bar. 50 miti, biiliyoona 50 Qabaa jiraatte kun bar. ilmaan isaa wallaala akkasiitu nu mudate. Kanaaf gabrummaa jala jirra. Kanaafuu isinii duuna. Osoo beektu ta'e, mirgaaf dirqama keessan beektanii, dhamdhama bilisummaa beektu ta'e, yoo akkas ta'e maaliifuu walii qabsaahan? Saba bilisa ba'eef wanni ati qabsooftuuf hin jiru jechuudha. Maal jennaan, mootummaa barbaade kaa'achuu, yoo isaaf hin taane immoo buufachuu ni beeka, ni danda'as. Nuti hin dandeenye, kanaafuu isiniif qabsaa'u jira. Wallaala keessan irraa ilaalutti hin jiru. Isinitti himuutti hin jira garuu. Nutti dhukaasutti jirra. Kanarraa kaafee ummata nagaa qulqulluu itti bu'aa hin jirru. Isintu wal dadhabee walitti bu'uutti jira. Kana dhaabneetu gaa waraanni hojiinsaa sin tiksu, waan asii buqqise akka inni asitti hin deebine ittisu, awwaala isaa fageessu. Maal jennaan, kosii asii haranii balbala kaa'u hin kaa'an. Amma kosii harree balbala jira beeki, hin fagaanne, fageessuutti deemuu jirra. Kanaafuu hojii nuu salphisa. Hojii akkamii? Waraana as keessatti hin barbaadiin. Namni akka kaleessaatti hojii idilee isaatti haa deebi'u. Hubattanii? Hojii idilee isaatti haa deebi'u. Inni baadiyaas inni magaalaas wal keessa deemee walitti haa daldalatu jechuudha. Isa kaabineen baadiyaatu magaala saamaa, magaalatu akkas godhaa jedhee uummata aadaa tokko, seenaa tokko qabu, saba Oromoo afaan tokko dubbatu, biyya tokko waliin qabu gargar qoodee aangoo barcuma bittaa siyaasaa saamichaaf ta'u turfachuuf tolfate sana riqichi sun addaan citeera. Wanni isin jennu, akka barbaaddetti laphee dhiibii socho'e, biyyi kan keeti, seeratti garuu hin bu'iini. Seeratti hin bu'iin, achumatti dheessi. Yoo godhi siin jedhan godhi, hin godhiin hin jennaan hin godhiin, hammanuma naqa. Ulee barbaadda? Barbaanne. Maali? Harree nuu beeki, sirnaan leenjisanii ba'aa itti fe'anii chee jennaan hin jiffattu, ni deemti. Namni hanga harree hanqata. Oromoo, injifannoo keessan hin xiqqeessiina. Saamicha nurraa dhaabaa, sirna dhablummaa nurraa dhaabaa, biyyan keessanii seeraan wal bulchaa, waraan isin bulchuu hin jiru, uummatatu wal bulchaa, kooree bilisummaa fi bulchiinsaa kan yeroo, maal jennaan, kan yeroo kan uummataa akkasiif ta'utti isa kaleessa si nyaate ittiin makiin. Isaanaan na fakkaatee na jala naanna'aa turee qawwee na jalaa hiikkatee gala sana ittiin makii jirtati as keessa. Qaaneffadhu jechuudha. Ammas qawwee nu jalaa fudhatee galatti hin kenniin. Hin qaana'u, hin qaana'u, hin qaana'u. Hattuu. Anna bare harki maal si tocho'a? Goolu. Dabeessa dheessa bare akkas boris itoo waasii tos jette kute inni jechuudha. Ittiin kenniin. Qulqulluu isaa kan saba tajaajilu. Fira aantee amantaa jenni akkasitti miti. Na tajaajila ka jette bulchiinsa koree bilisummaa ka yeroo filadhaa. Ka yeroo ka jenne kan biyyaa hin tolfanne ariisaarra jira. Baqataa fi ari'aa jira. Gidduu kanatti uummati hin rakkatamoo hin rakkatu? Hin rakkata. Hin rakkata. Bayee galuun akka rakkoo hin taane, bilisummaa jechuun nagaan baanii nagaan galuu, nagaa qofaa fi tasgabbii qofaa isinirraa barbaanna. Abbootiin amantaa, jaarroleen gandaa, qeerroof qarreen, shamarran hundi keessan isa kana nuu tolchitan jennaan wanti as keessa teenyuufi hin jiru. Namni walitti hin bu'iin. Biyya biraa laala. Addunyaa kana laala. Yoo uummata akka uummataattuu namaa jenneetiniini daabboo tokko nyaannee buluun nutti ulfaatu, dachee kanarra teenyee namummaa keenyaafuu siichi falmataa jirru addunyaan kun lafti.